Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka keenya Sheerriyaa Gammadaa biraan naf ga'a. Akkasuma obboleessa keenya Abdusalaam kana namni hedduun dhihootan ajandaa godhatee haasoo inni haasoo tokko irraa haasawaa turan. Dhageeffadha obboleessoo. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka jedhan, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Namni haraama tokko ijaan garte harkumaan deemsisi jedhe. Yoonii fi harkaan deemsisuu baate arrabaan deemsisi jedhe. Haraam dalayde ji'i itti himi jedhe. Waan tana dhiisi ji'i itti himi jedhe. Yoonii fi afaaniin dubbachuu sitti ulfaatte gartee arrabaan dubbachuu sitti ulfaatte qalbiidhaan jibbi jedhe. Wadhaalika ad'afu iimaani, qalbiin jibbanii sun irra laafaa iimaanaati jedhe. Sheeyni keenya Sheerriyaa Gammadaa baabaan keenya jechuun ijoollee gadi yaatee arraba isitiin social media kana gubbatti namoota kuma meeqa gubbaa teessee waan bineensi gaaraa osoo dubbatee hin dubbanne jettu. Saniin maal balleessan? Ni kafaranii, rabbitti kafaranii masqala kaatanii je'een. Sheeka sheeka bar gurbaan masqala kaatanii jenneeni haraam dalayden jeeni bar mucaan. Haraam dalaydanii dalagaan teessan tun dalagaa jahannam isin galchitu jeen. Mucaan gorsa keessatti dogoggoree jira. Garuu an kana dhibu. Akkami akkana nama gorsan? Akkami akkasin nama gorsan? Nama kafarsiiftanii warri yogguu rabbi sodaadhu je'anii lolu garte. Akkami akkasanaan jetta? Akkami warra zafanaan jetta jedhu. Akhadathu al-izzatu bil ism fahasbuhu jahannam jeen rabbi warra akkasii sallam. Jahannamiin dhukkee irraa kaafne jee warra akkasii sallam. Haraam isin hime, haraam hime. Dalagaa jahannam nama galchitu. Baalagummaa social media gona gubbatti ijoolleen tun itti jirtu nam osoma arganii maal rakkoo qaba? Naamusa ifii barbaadutu sii galtee, naamusa ifii barbaadutu islaamummaa caala jechuudha. Naamusa islaamummaa caala. Namni nama tokko waa jechuu caala islaamummaan gartee ammallee faallaa islaamummaa deemuu haraam dalaguu caala nama tokko waa jechuutu irra fokkattuudha. Akkasii. Akkasitti namni walirraa deebiftani. Akkasitti difaa walirraa godhani ijoollee haraam daletu. Jalqaba viidiyoon jechuun teessumtummaan isaan taa'an sunuuhu haraami. Ajnabiyyaa laa'ivii fidanii wajjin taa'u. Islaamummaa tamtu islaamummaa akkasi jira. Wa idhaa sa'altumuuhunna mataa'an fas'aluuhunna min waraa hijaab. Yoo waa gaafachuu deemtanuuhu girda duubaan gaafadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana laa'ivii wajji taa'anii ajnabiyyoota wajjin difaa irraa godhan. Maal rakkoo qabdi ijoolleen ni kafarte. Akkas. Wanni akkasii numa hin jirre. Haraami adeeru. Sheeka keenya dogoggortanii jirtan. Dhugaa rabbi dhibbarraa dhibba dogoggortanii jirtan. Dhibbarraa dhibbatti osoo wal beeytanii ijoollee san dhoorguu osoo dandeessanii jalqabatti ijoolleen sun shamarranii akkasitti teessee viidiyoo akkana waraabuun sunuu haram. Si galtee qullaa social media gubbaa yaa'uu miti, akkasi viidiyoon akkasitti waraabuun haram. Osoo dhoorguu dandeessanii ammoo ijoolleen maal taate masqala kaayyatte guyyaa qiyyaamaadhaa yogguu rabbiin qixaaxe gartee dalagaa tanaaf yoo toobachuu baatan, yoo rabbiin toobachiisuu baate, si galtee masqala kaatanii ni qixaaxan, ijoolleen tun maal masqala kaatte ni kafarte ji'inga deebisaa akkas irraa godhu. Addunyaa gubbaatti deebisaa walirraa goonaa akhiratti illee walirraa deebisaa godhuun gaarii na fakkaata. Kijiba warra wal gargaaruun duula kijibaa walii ooluun maaliif barbaachisa? Maaliif barbaachisa? Ijoolleen daruusa takka takka jechuun namni tokko tokko xuwayiliinni tokko tokko akkami akkasi daawaa godhan, akkami akkasi daawaa godhan, mucaa saniin jedha. Wallahi mucaa sun dhiira dogoggoraa dogoggoru dhiira dogoggora. Wallahi wassalaamu alaikum.